Osoo deemtee Baalee warra isaanii, laa ilaaha illallah, oh my God jetta. Wallaahi warra biyyaa jechuun uff, uummata xaliila erguma xiqqishoo miila gizee baqattummaa irratti akkatti achi ka'an maal akka isaan jijjiiru wallaalta malee. Ayi, namni keenya martinuu akkasuma bara lafarratti ni Direedawaa taqammichaa uummata dargee akka du'u jaaladha, nama rabbii lama jedhe. በጣም ነው 2 አመት ተቀምጫለሁ ድሬዳዋ ላይ፣ በጣም ነው የማውቃትና jaaladha. Harargee akka gaarii beeka. Haramayaa dhaqee jira. Adaree dhaqee jira. Kombolchaa dhaqee jira. Baddeessaa dhaqee jira. Aslan namni biyyatti nagarree raachee faa'uu bar biyya tokko irraa biyya tokko gaafa deeman namni ni simataa bar jechuun Simata. Akkam ijoolleen baatee gaafa warruma biyyuma keessa jiru yoo biyya biraa deeman. Lafarra jiru warri social media. Namni keenya hedduu nama jaalata wallaahi walitti በጣም dhufu wallaahi dachiif samiidha. Hedduu warri lafa jiruuf kanaaf hin baran amma warra lafa jiruu fi warra miidiyaa kanaa tokko miti jedhama. Ijoollee Harargee taatee ta miidiyaa kana gubbatti nama lama sadi jettu ijoolleen tuni Harargee guutuu bikkan buutuu jaa amma Harargee osoo deemte wallaahi jaala isaan siif kennan bismillah dhiichisa hunda sii dhiichisan. Wallaahi hin beekamte, wajji taa'ee jira. Hojii jiraadheera. Wallaahi. Jaartiin tiyyaa Harargeedha. Maqaan Harargee miidiyuma kanarratti malee, wallaahi miidiyuma kanarratti malee maqaan Harargee hedduu. Harargeen bar nama diina baratanii uummata kabajaa qabu bar lafatti wallaahi warruma miidiyaa kana gubbaa kanaatu akkaataa itti biyee wallaalee malee bismillah kabajaa sayin nama simatan. Eegumsi ibsishaa cimuu qabaatiin jedhan. Wannoo kana keessa simee naacha kana. Saalimii kana. Dhaaba xarraqamu dhufee wannaati suusii qaba. Ni Saalim kun na shawwadee jira. Maal sin jedhe? Gaaf tokko surprise si godha jee anta warri miti amata gahuuf deema surpriseiin isaa erga badee. Ay. Kaangaaroodhaa bar biyya wannoo jira, Awustiraaliyaadha. Ati Saalimiin hin beektu lakka Saalimiin. Waateedha Saalim jechuun. Waatee 23. Bakka amma maqaa Saalim Umar Joo biraa keeppii kaas gaa ni qabdanii mi ofirraa amma? Gimmaashaa barganaadha. Maay biyya guutuu waliin geemitu hin qabaa bara amma rifeensa. Kara fuulduraa kana qaba maree መሀል ላይ ዜሮ hin jiru ammallee gidduu kanarra. ገና ሁለተኛ ዙር ይሄዳል እኮ፣ በሁለት ዙር ነው። Hii? መሀሉ ባዶ ነው። Oromiyaa wanti guutimee Oromiyaa kissingii tana guuti, kissingii abbaa sadii tafee. Achi kissingiin jedhini wanna jedhe waan biraa jedhe jaarti keessa dhagayoo. Wantiin akkas jettiree wantiin kissingii jedhama ree. Okay. Hai, Oromiyaa dubartiidha bar. Guutii. Hayyee. Hayyee. Dubartiin illee barqama namtu. Hayyee, wanticha guuti, wanticha nama dhungattu. Ee, ta nama dhungattu san naa kenni jedhe malee kissingii yoo na godhi naaf nama jette gaarii. እንዴ? Nagoon hin jenne bar, guutiin jee malee. አንቺ ኦሮምኛ ጠፍቶብሻል። አማርኛ አውሪ። ኢሳቅ ዜኖ እንዴ ኦሮ ሚኒሶታ akkam Maaliif? Akka Minisootaa Bara seenee Oromoo kiyya bara afaan Oromoo kiyya kun nama koofalchiisa. Gizima hunda namni ni koofala jechuudha. Ajaa'iba bara. Maati inta maal akkanaas maal ወዳ አይባልም። Ummaan akkanumatti micoo naan jetti. Qo'ata afaan kophatti uummattee naan jetti. እና ማኪ እንዴት ነው ታዲያ life? መቼ ነው ሰርጋችን የምናየው? እየጠበቅን እኮ ነው። Inshaallah. ሚዜሌ ነጉዱ አበባ በታኝ ምናምን አድርጉ። Inshaallah. Maaliif jirta deeqa bira? ሻማ ያዢ ምናምን። Nagalchisiifin wallisaa. Ani ሚዜ አላለም። Amma mataan si biqile ትችላለህ። Namni 30 miizee nu ta'e jedhanii Awustiraaliyaa keessatti maaki Saalimiin. Sababa keeppii ari'ama. Keeppii godhadhee taa'a jedha suufa godhatee. Keeppii suufa wajjin hin ta'u bakka hin ta'u biloo namni. Yoom nu garsiisa garuu rifeensa isaa? Namni 30 miizeef gaafate reject ta'e amma ta'uu ni danda'a. Amma rifeensi biqilee maashaallah. Waalaikum assalaam. Jackson. Akkam fayyumaa Saalim? Nagaa wallahi. Sodaa. መላጣ ምሁር ነው። እባካችሁን ለመላጣ አንድ እጅ። Kun immoo qinee qaba wallahi billahi. Akkam maqii? Nagaa nagaa akkamati? Viidiyoo kee tokko laalee kolfaa jira jiru barsaantu na bira ga'e. Viidiyoo maalii? I think nama waraabina fakkaate. Shamaraaf dubrummaa wani dhiiraaf maal jennaan dubbiidha. Dura post godhanii. Dubbiidhaan. Wallaahi kolfee. Jechuun shamaraaf dubrummaa yoo jenne dhiiraaf maal jennaan gaafatee ni jennaan maakidha har. Dubbi jetteen. Siyaasa guddaa of keessaa qaba bar nama galeef. Dubbiin kun garuu waa baay'eetti hiike ani. Ani naa kamuu didee gammaan kabbadaኝ. Ara Isaaq ደግሞ ati nama siyaasaa taate moo? ትንሽ ቆይቶ ነው የሚገባ። amma irriibaa ka'ee beektaa. Akkas jedhe kaa malee bakka baay'ee hiikama. Maal jirtan? ዋላ አልሐምዱሊላህ አለን ተከራክረን ዛሬ ማኪ ካ በስንት ጊዜ የገባው Anillee kun ፍቅሬ አራመዴ ቤታ ማኪን ዘመነ kana ፍቅሬ አራመዴ duratti ደግሞ makkaraa jirti ummata kana tidaarii kana jaarsa keessan jette makkarti walitti qabde hadi ka ishii dhageeffatu nagarraa malee taa'ee Aniin tun akkuma hunda bar giseen fedhees ni makkaraa gisee. walitti qabdee makkarti hin jedhe eeganii mucatti Numa maal makkartare? Ekspiraansii tidaarii waggaa meeqaa qabaattee akka nama makkarti bira iyyuu hin geenne bar jaarsa kun. Wallahi uumaan akkana. Namni jala taa'ee waggaa 20 jaartee ofii Eessaa barattiin Addaamsi qoyaan Laawura. Waggaa 20 jaartee ofii waliin jiraatee namni as jala taa'ee dhugaa keeti jedhee barreessa. Ay baradhee osoo hin ta'in namni ni jiran jireenya namaa hawaasummaa gisee jiraattee barsii galaa bar. እውነት ነው እውነት ነው። አይደለም አንዳንድ dhugaa dubbachuudhaaf ቆይታ ቢሆን ኖሮ ይባላል turiisaan osoo ta'e dhagaan bishaan keessa jiraatee daakkaa hin danda'u beektee. No wanti dhala isaa maakiin homaa miti. Atuu bari guyyaa I think torbaan takkatti heermi kirii ka'ee galte. እና በር maal dhibeeta dhiirri keenya amma ቦይፍሬንድ ቁንጅና ማድነቅ መተው አለባችሁ። ያ በጣም ቁንጅና ማድነቅ ተው እንኳን በኋላ እኔ የልብ ቆንጆ ነው የማየው። ቁንጅና ላይ አትዩ። አሁን ሴቶች ውበት እናንተ ውበት ስለምታዩ ውበት ላይ ትሰራለች፣ ሌላውን ስራ ትታ ማለት ነው። አላህም እኮ ውበት ይላል። አይደለማ ውበት እኮ የሚታየው ትንሽ percent ነቢያችን ሰለላሁ ዐለይሂ No ወሰለም አንድ ማወቅ ያለብህ በሶስት ምክንያት ደስ ካለች ነው የሚለው። በቃ ደስ ካለች ነው እንጂ ይሄን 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 አይልም። ይወላልቱ ትገመዱ ዳበር malee waa sadii fuudhaa jedhan takka bareedinaaf, lama yoo duniyaa qabaatte, sadii yoo ilmii qabaatte. Bareedina osoo hin ta'in በቃ yoo laalteen tasi gammachiistu ነው የተባለው። ግን nuti ni beekta amma dhiirri kun ጊዜ በቃ ውበት ላይ በጣም jechuun bareedina irratti yoo hojjettan Fungeen isheen deessaa bareedina. Fungee maal waan dubartiin tun ofuma bakka ofuma kana irratti hojjetti, ofuma fuula isii kana irra hojjetti, maaliin irra hojjetti, maali በቃ እንደ ጌጥ ነው ራሷን የምታየው። ቤት ውስጥ መቼም ትራስ ሆና ተግጣ አትቀመጥም። ታውቃለህ wanti sii kenname hundinuu irratti hojjetuu barbaachisa. Miiliinis waan hojjetu qaba, harkiinis waan hojjetu qaba miti ree? ወይ ለሴት ልጅ ውበት ምንድን ነው? እሺ ንገሪኝ በዚህ። ልቧ ነው። እኔ ውበቴ ልቤ ነው ነው የምለው። ከሌላ ነገር እኔ የውበት አድናቂ አይደለሁም። ሌላ ነገር ተጨማሪ ነው። የሴት ልጅ ውበቷ ልቧ ነው። Are you serious? ትዕግስቷ ነው ውበቷ፣ ትዕግስቷ ነው። Onnee qabaannaan onneen isii gara laafaa ትዕግስት ይመጣል። ትዕግስት ነው በቃ ውበት። ውበት ማለት ትዕግስት ነው ለሴት ልጅ። እኔ እንግዲህ ሴቶችን ወክዬ መናገር አልችልም። የራሴን ነው መናገር የምችለው አይደል? ለምሳሌ አሁን ብዙ ወንዶች የሚያስቡት ግን ሴቶች dhaggeeffadhu amma dhiirti hedduu maal jaa dhiirti hedduu maalti dubartiin hundinuu piinkii ni jaalatti yookiin immoo dubartiin hundinuu uffata diimaa ni jaalatti jettanii yaaddan, makiinaa diimtuu faa ni jaalatti jettan. Amma hin jaalattu garuu hundinuu bar makiinaa diimtuu hundi ni jaalattii jee yaadee sammuu keessatti nama jaalattu nama jaalatuuf makiinaa diimtuu yookiin waan diimaa fidee dhufaafi jechuudha. Wrong ነው አይሁን ይሄ። Tun Valentine bichira dalaga. እኔ እንደ ይስሐቅ waa lama waa sadii Oromoon hayyoonni Oromoo wal gaafate dubartiin tamii jedhanii wal gaafatan ንጉሶች ናቸው እና በጣም ታዋቂዎች ናቸው። Dubartiin tamii jedhanii wal gaafatan tokko ta deesse, ta teessee fi ta keessee jedheen. No, mee irra deebi. Ta deesse, Tadeesse. ta keette, Takeette. Ta teesse. Tateesse. Ayyee. No, dogongortee jirtaa jedheen kan lammaffaa. Dubartiin lama jedheen, ta dhoksitee fi ta obsitee. Yaa. Kun tokkoffaa. Yaa, ta dhoksite yoo waa taatu dhayitee warra ofiisitti ጓደኞota ofiisitti waan jaartii fi waa family fi life fi dhayitee guyyaa tokko ነው ከሚምቱ መኖር አችልም። መደበቅ አለባት። Life ዋን፣ ምስጢሮቿን፣ ቤት ውስጥ ያለውን ሁሉን ነገር ማውራት የለባትም። ውበት እኮ jechuun bareedina jechuun obsa jechuun sani bar ሰው እኮ በጣም መታገስ ውስጥ ምን አለ obsa keessa maaltu jira dhoksuu jira bar. ያ እሺ፣ አንቺ ይሁን dubartiin ta obsite ይሁንልሽ። በቃ ወሰድሽ፣ አሸነፍሽ። በደንብ። No, obsummaa very important. Obsa keessa waan. Hai. Obsa keessatti bar waa meeqaatu jira jechuun obsa keessatti ካዲማ waa qabattee ji'a takka keessatti እኔ ስንት ዓመት ካዲማ ስንት ዓመት በትዳር የኖርኩን ትመክረኛለች። ማክ አልፈጠሽም ግን። ደግሞ ምን መሰለህ obsa keessatti jechuun ብዙ ቀዳዳዎችን ትደፍናለህ። Jarjaruu keessa waa meeqa balleessita. Jarjaruu keessatti በአንድ ቀን ስህተት ብዙ ህይወትህን ልታበላሽ ትችላለህ። በአንድ waan takka gaafa obsite obsa guyyaa tokkotti garuu waan bikka meeqa silaa namni meeqa seenee balleessuu yaade dho'ista. Maaliif jennaan yoo osoon obsiin dhufee ani rakkoo kiyya dhufee sitti himee isatti himee nam sadii afur bira geenyaan dubbiin baddee jirti beeki. Obsuu sitti himuu dhabuu kiyyatti garuu ofii kiyyaa sirreessuu akka hin danda'u hubachuu qaba beeyte. እውነት ነው፣ እውነት ነው ጌታ ሰው። የጌታ ሰው ተደፋ። Yesuus hin jedhe. Bar isaa ila amma atiin akka jettutti lakki isiin amma haarawa ittiin seenne ganaa wayin agarre ila fakkeenyaaf maraattuu laaluuf jechuun dirqama waan maraattuun ta'u arguuf maraattii laaluu hin qabdu sii galee እውነት ነው። sii gala waan ta'e. Akkanumas ሲገላ Duraanuu nu mana haasawaa bar durumaanuu nu mana haasawaa bar. Saniifuu ግን መራቱ እኮ የሚያብደው የሆነ ነገር ገብቶት ነው። ሳይገባ ሁላ ነው የሚያብደው እኮ ያሁን። የሆነ ምስጢር ገብቶት እኮ ነው መራቱ የሚያብደው ታውቃለህ። ሰው እኔ እኮ ሰዎች ለማስረዳት እኔ ሲሞክር ነው። በጣም በነገራችን ላይ በጣም ታዛቢ ነኝ፣ እታዘባለሁ። ትዝብት ትርፍ ነው፣ ጩቤ ሰው አይጎዳም ማለት የሚባለው። አላወራም። ሳላወራ ግን ዝም ብዬ አያለው። ገባ? ማየት፣ መስማት፣ ማዳመጥ፣ ማንበብ ይመቸኛል። Cuubeen ammaa nama miidhaa. ማንነትህን ባናቀህም ሚስተር ጃክሰን እናመሰግናለን ስለ ቦምቦሊ ነው። Thank you. እኔ እዚህ ጋር የሆነ ነገር ማውራት ፈልጋለሁ። ጃክሰን thank you። ማውራት የፈለግኩት ነገር ምንድን ነው? እውነት አሁን ከሩቅ ሆኖ ሁሉ ነገር easy ነው። ማኪም surprise የምትሆኛቸው ነገሮች አሉ ትዳር ውስጥ ከገባሽ በኋላ። እውነት ነው። ከውጭ እንደሚፈርዱት ቀላል ነገር አይደለም። እውነት እውነት ነው። ነው። አንድ ሰው የመጀመሪያ 3 ዓመት 4 ዓመት ከፍተኛ የሆነ challenge ይገጥመዋል። ምክንያቱም ማኪም የራሷን ባህሪ ይዛ ነው የምትመጣ፣ ባሏም የራሷ የሆነ ባህሪ ይዞ ነው የሚመጣው። ይሄን ባህሪ ለመግባባት ተመሳሳይ ለማድረግ አመታትን ይፈጃል። ከሆነ ጊዜ በኋላ ግን ያንን ጊዜ በሰብር ያሳለፈ ሰው sabrii godhee dhugumaan obsaan yeroo sana namni dabarse gaaf kaan ijarraa walii beekuu jalqaban ሳይናገር አይኑን አይታ ባህሪውን እያወቀች እየበላች እየበላች ትመጣና የሆነ time ላይ በጣም ከመግባባት አልፎ ማውራት ሳያወሩ ሁሴኒ እየተግባቡ አሪፍ ትዳር ይመሰረታሉ። ግን የመጀመሪያዎቹ አመታት akka wal agartaniif romantic jedhe ሽንት ቤት illee waliin deemnu walii jettan. Yeroo.